daawwattoota keenya baga nagaan dhuftanii toora saatalaayitii ONN irratti soona seenaa qabannee magaalaa Siyaatilii dhiyaannee jirra. Har'a waan lama mari'achuuf keessummoota lama qabadhee dhufee jira. Keessummoonni keenya obbo Barbaadaa, obbo Daawit Hoggaa ta'an waa'ee barumsaa biyya keessatti amma kana gadi bayeetoo jiru irratti marii goona. Innis immoo sagantaa barumsaa geeddaramee haaraa ta'uu isaati. Akkasumas immoo waa'ee filannoo biyya keessatti deemuudhaaf ta'uu fi ABO'n lama galmaa'uu kan argisiisudha. Keessummoota koo baga nagaan dhuftan jechaa dhiyaadhaa isiniin jedha. Baga nagaan nu eegde Biraan akka jiraatte. Egaa sagantaa keenya hanirraa eegallu waa'ee barumsaa kana sagantaa barumsaa wanna haaraa kana kan ta'e mee obbo Barbaadaa maaliif barumsi haaraan jedhamee dhufe kuni hammam saba keenyaaf ta'a maalis geeddarama fida? Gaarii imaammanni barnootaa biyya sanaa akka adda addaatti mootummaa sana jalatti deemaa ture. Bara TPLF komatamaa kan ture imaammanni barnootaa naannoo Tigraay fi naannolee biraa walgataa kan jedhutu ture. Imaammanni komatamaa ture qulqullinni barnootaa ga'aa miti adeemsa sana keessatti kan jedhu hin ture. Haa ta'u malee muuni amma yeroo har'aatti barbaachisummaan jijjiirraa imaammataa hojiirra oolee hin argamne. Har'agaa dhugaadha akka warri itti gaafatama qabaatee imaammanni kun akkamittiin jijjiiramee yoomii qabeetti yaadame jedhu yaadni isaa waggaa 4 lakkoofsisuu dubbatanii jiru. 2007 qabee kan calqabame akka yaadaatti imaammata kanarratti qorannoon akka godhamu kan yaadame ta'uu agarsiisanii jiru. Kana jechaan mootummaa amma haaraa barcumarra jiru kanaaf fuulduralleen waan yaadame ta'uudha mul'isa. Imaammata haaraa qabaachuun yoo hanqinni jiraate hanqina guuttachuudhaaf imaammata barnootaa isaa ta'uu imaammatuma hojii kan fe'eyyuu imaammata bulchiisaa kan fe'eyyuu qabaachuun rakkina miti. Rakkinni amma nuti argaa jirru maqaa imaammata haaraatiin maaltu deemaa jiraadha. Wanti deemaa jiru imaammanni amma irraa ibsame kun waan agarsiisu irraa arginaa jechaadha. Waan deemuudhaaf jiru. Fakkeenyaaf naannoleen mirga imaammata haaraa sadarkaa tokkoffaadhaaf uumuu, jijjiiruu, hojiirra oolchuu mirgatti qabu. Amma kan jiru isatti mootummaan federaalaa seenee waan mirga naannoleen qaban sana cabsee ofii isaatii waan fe'e gochuu akkaataatti danda'u irratti qophaa'aa jiraachuudha agarsiisa. Fakkeenyaaf yoo naannoo Oromiyaa fudhannee ijoolleen calqabaa amma kutaa dhumaatti afaan Oromoo qubeedhaan akka barattu, afaan Oromootiin akka barattu ta'ee jira. Jijjiiramni yookiin bu'aan qabsoo ilmaan Oromoo argatte jedhamee yaadamu hojiirra ooleef hanqinallee qabaatu jedhamee yaadamu tokko kana. Imaammanni haaraan kun kana cabsuudhaaf akka deemu agarsiisa jechaadha. Gara biraan imaammata kana keessaan afaan Amaaraa fi Itoophiyummaa kaleessaa deebisanii dagaagsuudhaaf yaalii ta'utuyyuu keessaa mul'ata. Inni kun maalirraa mul'ata? Fakkeenyaaf ministeerri barumsaa Dr. Xalaayee Geetee ibsa kennirratti afaan Amaaraa
seenaa Itoophiummaa akka Itoophiummaadhaaf ta'utti barsiisuun barbaachisaa akka ta'e gadi qabee yookiin gadi jabeessee dubbate. Afaan naannoleen afaan naannoo yookiin afaan dhalootaa fakkeenyaaf akka qubee ijoolleen Oromoo qubee Oromootiin amma kutaa 8tti baratti sana booda afaan biraatiin baratti. Afaan Amaaraa immoo kutaa 3 calqabee amma dhumaatti dirqama ta'a jecha. Kana jechaan akkuma kaleessaa afaan Oromoo, afaan Amaaraa fi Itoophiummaan sana keessaan dagaagu uummatoota irratti olaantummaa qabaachaa akka deemuuf tooftaa maqaa Immaammata kanaan hojjetamuutu argina. Kana jechaan qabsoo dhiigni itti dhangala'ee mirga bubuutuu keessaa mirga tokko uummanni argate jedhamu kana cabsuudhaaf waan deemu waan ta'eef Immaammata haaraa qabaachuu isaaniitiif otoo hin ta'in Immaammata kana keessaan damnii fi shirri hojjetamaa deemu afaan tokko ol fuudhanii afaan biraa sana jalatti daamacuudhaaf. Fakkeenyaaf gaafa qubeen calqabu 83 akka biyya sanaatti 91 akka biyya kanaatti gaafa qubeen calqabu faranjoota gurraachaa jedhanii itti qoosan. Garuu haala sanaa yeroo sanatti akka barbaadan duulli isaan godhan taabonni hin galu jedhanii dhaadannoon isaan raawwachaa turan akka adda addaatti tooftaan isaan raawwatan uummataanis fudhatan arganne mootummaa yeroo sana jiruunis deeggarsan arganne. Kanaaf jecha hojiirra oolchuu dadhabamee qubeen ammar'aatti ijoolleen afaan ishiitiin akka barattu hojiin mootummaa naannoo afaan dhaloota naannootiin akka ta'u mirgi sun eegamee ture. Amma imaammanni kun imaammata mootummaan haaraan barcumarra jiru kun hordofu keessumaa mataan mootummaa sanaa muummee ministeera Itoophiyaa gadi jabeessee ijaaruudhaaf Itoophiummaa kaleessaa gadi jabeessee dhaabuudhaaf imaammata hordofutti gargaaramanii wal gargaaranii deebisanii sabboonummaan amma qubee keessanii afaan ofii barachuu keessan dagaagee dhufe kun akka cabuuf sabboonummaan Itoophiummaa xinneessee diigee balleesse jedhan sun akka karaarraa maqee sabboonummaan Itoophiummaa dagaagu yaadamee waan godhameef yaaddessaadha. Immaammata qabaachuu irraa ta'uun ta'in dabni kana keessaa deemutu yaaddessaa ta'ee mul'ata akka yaada kiyyaatti. Ulfaadho obbo Barbaada. Obbo Daawit. Egaa wanni sagantaan barumsa kana eegalame hammamitti deemuu danda'a? Maalis immoo iyyuu biyya sanii fi dhuguma tajaajilli inni kennu tajaajila haqaati moo obbo Barbaadan waan tokko tuqanii jiru. Shirri keessa jira malee waa'ee barumsaa kan deemu kanaa miti wanna jedhu tuqaniitoo jiru. Maaltu mala karamiin wanni kun maal hojjetamuudhaaf eechan gahuudhaafis kan deemu yaadame. Tole bire galatoomii waa'ee dhimma imaammata barumsaa kanarratti yaada akka kennu na gaafattee fi imaammanni barumsaa kun dhuguma akka Barbaadaan jedhetti durumaan mootummaan yaadi olaantummaan hawaateroo jiru yaadoliin adda addaa ni turan keessa wannootiin akkanaa kun karoora keessatti akka qabatanii turan ifa beekamaadha. Suni jabinni barumsaa yookiin immoo qulqullinni barumsaa gaarummaa hin qabu naannoo tokkotti gaariidha naannoo tokkotti badaadha kan jedhu irratti ture jechuudha. Garuu imaammanni inni amma gadi ba'e kuni anaan akka ilaalcha kootti imaammata barumsa biyya sana keessatti imaammata barumsaa tokko kanatti jijjiirtu yoo barumsi suni barataan biyya sanaa barumsa isaatiin yoo sadarkaa gaarii hin deemne barumsi badaa yoo ta'e barumsi sun
sirriitti kan ijoolleen baratanii sadarkaa tokkorra kan hin geenye yoo ta'e, dandeettiin isaanii sadarkaa baratan sanarratti gahaa hin taane yoo ta'e, eeyyeni imaammata biraa tokko jijjiirtee barumsi sun akka fooyyamu imaammataan sadarkaan barumsi itti kennamu sun fooyyessitee barataan gaarii akka bahu gootaa jechuudha. Kuni garuu sana hin fakkaatu. Maaliif sana hin fakkaanne? Duraan durseetii qorannoon akka addunyaatti beekamu qaamni uummanni tokko yoo afaan isaatiin baratedha barumsi irra galaa fi jedheetidha. Kun sadarkaa beektee United Nationsittuu beekameetidha. Ijoolleen yoo sadarkaa afaan dhaloota isaaniitiin yoo baratan dandeettiin isaaniillee barumsa sanaaf gahaa ta'anii argamuun isaaniillee ni mul'isaa jedheetu qorannoon jira jechuudha. Kun otoo sanaan ta'eetoo jiru garuu wanni ammaa kun xiyyeeffannaa kansaa kan qabu dhimma imaammata barumsaa irratti kan hundaa'e otoo hin ta'in fedhootii qaama warra imaammata mana barumsaa yookiin ministeera mana barumsaa sana irratti hojjetan keessaa duuba isaaniirra fedhiin paartolii siyaasaa duubarraa jiraachuu isaanii calaqqisaa jechuudha. Sun immoo calaqqisuu isaa maaliin beektaa? Warrootiin keessumaa siyaasa Itoophiyaanizim warra beektee olaantummaa Itoophiyaa federaalizimiin barbaachisaa akka hin taane warra morman dhimma afaanii kanarratti garmalee xiyyeeffatanii yeroo hundaa wacaa yeroo isaan wacan yeroo isaan irratti hojjetan argina jechuudha. Sun otoo sana ta'ee otoo jiruu dhimmi isaan akka siyaasaatti gaggeeffatan sun imaammata barumsaa keessatti sana fudhatee gadi ba'uun sun maal mul'isaa? Qaamoliin siyaasa isaanii dhiibbaa uummata irratti godhanii maqaa tokkummaa biyyattii sanaan uummata afaan aadaa duudhaa isaatiif beektee waa hundaa isaa dhabsiisuudhaaf sadarkaa isaan karoora duubarraa irratti hojjetanii hasbaan fakkaataa jechuudha. Sun ta'uusaa akkamitti ragaa ta'uu danda'a jedhee yeroo ilaalu akka kootti fakkeenyaa fi paartootiin tokko tokko qaama mootummaa amma bulchu kanaaf nutudha imaammata biyyattii inni ittiin bulchu kennineefi jedhanii yeroo haasa'u haasaan miidiyaa irratti bahanii haasaan mul'achaa ture jechuudha. Jaroonni waa'ee dhimma afaan uummataa guddachuu kana warra hin barbaanne sanadha. Jarri imaammata barumsaa kana imaammata biyyattiin ittiin bultu karoorsaniiti mootummaa sanaaf ispeeshaalii mootummaa Dr. Abiy amma bulchu kana imaammata nuti kennineen biyyattii adeemsisaa jiraa jedhanii dubbachaa turanii jechuudha. Kuni karoorri isaanii lafa jalaan hojjechaa irratti hojjechaa keessaa baasanii as ba'uu isaanii mul'ataa jechuudha. Kun immoo biyyattii sanarratti tokko uummata beektee afaan isaatiin eenyummaa isaatiin ofirratti boonee duudhaa isaatii fi sabboonaa ta'ee uummata jenereeshinii guddatu kan jenereeshinii fakkeenyaa fi akka Oromootti yoo ilaalte qeerroon amma fakkeenyaa fi jenereeshinii beektee sabboonummaa maalirraa hundaa tokkicha afaan beektee namni tokko afaan isaa yoo beeke ittiin ofii isaatti boona yoo afaan isaa beeke duudhaa isaa fi beektee aadaa isaa beeka gaafa kana hundaa beeke jabina isaa beektee isa confidence jedhan yookiin immoo ofirratti boonuu sana argataa jechuudha. Jenereeshiniin qubee kuni sana keessaa bahee siyaasa beektee biyyattii sanaa fi Horn Afrikaatiif akka addunyaattu jijjiirama inni fide dandeettii inni qabaate sammuu isaa akkam shaarpii akka ta'e jabinni isaa maal akka ta'e qooda hubatanii hidda kana buqqisuun warra kaayyoo Itoophiyummaadhaaf bu'an sun sadarkaa tokkoffaatti akka ta'etti mul'atu taa'ee mul'ataa jechuudha. Kanaaf duubarraatii
purposely sagantaa kana sabboonummaa Oromummaa sabboonummaa qofaa miti beeki afaaniin barachuun illee sadarkaa ijoolleen keenya beektee kolleejjaa fi yuunivarsiitiitti yoo laalte yoo qoratte ijoollee Oromootu roolii godha beektee yeroo hundaa qormaata maatiriikii kanallee fiduu irratti darbuu irratti ijoollee Oromootu caala. Yuunivarsiitii keessatti illee dura deeman taappii ta'anii ta'an yuunivarsiitii keessatti dura deemanii ijoollee Oromootaa jechuudha. Sun maali? Afaan isaaniitii fi beektee afaan isaaniitiin barachuun ammam dandeettii isaanii akka isaan guddise. Uummanni barate immoo maal akka ta'e maal akka ta'u qooda beekaniif qaama uummata beektee sammuu jabaa dandeettii jabaa ta'ee gara fuulduraaf uummata isaatiif biyya isaatiif yaadu qaama ta'e kana cabsuudhaaf buqqisuudhaaf purposely godhanii kan irratti ba'an natti fakkaata jechuudha. Kanaaf Oromoon akka Oromoon dubbii kana hubatee wanni hundaa caala yeroo hundaa caala tokkummaadhaan dhimma kana fuuldura dhaabbachuun dirqama natti fakkaataa jechuudha. Biraan. Ulfaadho Obbo Daawit. Egaa akkuma Daawit tuqee barumsi tokko ilmi namaa bakka jiraatutti afaan isaa biyya Ingilaandi kan jiraatu afaan Ingiliziitiin, Chaayinaa kan jiru afaan Chaayinaatiin hoggaa barate, akkasumas Meeksikoo kan jiru afaan Meeksikootiin hoggaa barate barumsi isaaf gala akka gaariitti. Maaliif afaan isaa kan dhalootaa kan barumsaa hoggaa ta'e eeyyee guddina biyyaatiifis saba saniifis hirmaata biyya sanii kennu yaada fudhatamaa fi yaada qajeelaa ta'uu Obbo Daawit lafa kaa'e. Akkuma ilaallu biyya keenya keessatti garuu dubbiin gara malee taate maaliif maqaa fokkisaa addunyaa kanarratti tuffatamaa nuu kennameen Oromoon sabni biyya san keessa jiru fuula gubataadhaan yaamamaa maqaa hin taanini Itoophiyummaan akka maqaa fokkisaa ta'e odoo beeku ogeeyyiin biyya saniitti cadisanii kana sissinnii godhanii Itoophiyaa eegna kan jedhuun waan hin taane hojjechaa akka jiran asirratti mul'iftaniitu jirtu. Egaa maali? Barumsi ilmi namaa akka hin baranne, akka mataan isaa hin banamne, akka hacuuccaa afaan tokko jalatti deebi'u, gosti hunduu akka afaan tokko jala ta'u hoggaa godhan amma yoo laallu Tigraay keessatti akka fuuldura dhaabbate argina. Wanni kuni dhuguma fudhama ta'eetoo hunduu fudhata jettee yaadda Obbo Barbaada odoo ta'eeyyuu. Tigraay duwwaa miti dhugaadha. Tigraay mormuu jechaan waan agarsiisu qaba. Agarsiisuu duwwaa otoo hin ta'in isaan yoo mormame hojiirra ooluun isaallee rakkisaa ta'uudha agarsiisa. Tigraay duwwaa miti. Ammam fuulduratti butuu hin beeknu warri morma warri biraas inuma jiru. Hojiirra hin oolaa moo hin ooluu yaada jettee gaafii kaafte wanti guddaan. Ilaa wanti isaan kaasan shirri keessaa mul'ata jennu akkuma jenne imaammata yeroo yeroodhaan fooyyeessanii karaa guddinaaf ta'utti qajeelchuun hojjechuun badaa miti sirriidha waan qajeelaa. Suni yoo sammuu qajeelaa fi qulqulluudhaan hojjetan. Waan amma ta'e kana keessatti qulqullumni akkasii hin mul'atudha yaaddoon. Adeemsa kaleessa dhufamee yaalii kaleessa ta'ee dadhabametti milkaa'uun dhabamee hojiirra yeroo kanatti oolchuudha. Yeroo walanqatteedha jedhanii taman kanarratti oolchuudha. Inni maali? Afaan Amaaraa deebisanii dagaagsanii afaan naannolee afaan dhaloota warra saba biyya sanaa deebisanii quucarsuu fi sadarkaadhaan hacuuccaa jalatti galchanii iyyoomsudha. Eessarraa mul'atan kun amma afaan Oromoo sadarkaa PhD'tti akka kennamuuf akka saba Oromootti kan yaadamaa jiru guddachaa akka deemuuf. Yoo amma afaan Oromoo amma kutaa 8 duwwaatti kennama jedhamee achitti dhaabbataa jechuudha.
afaan amaaraa kutaa 3 qabee amma dhumaatti barachuun dirqama ta'uu jechaan afaan kun afaanota biraa irratti olaantummaa argachaa akka dhufuuf hojjechuu qopheessuu jechaadha. Daba guddaadha kun. Maaliifin Itoophiyummaa kana keessa maaltu barbaadame? Itoophiyummaa kaleessaa deebisanii gadi dhaabu. Otoo afaan biyyoolessaa jedhan afaan warri itti gaafatamtoonni dhimma kanarratti ministeera barumsaa dabalatee dubbatan iddoo sadarkaa adda addaatti dubbatan afaan biyyoolessaa tokko dagaaguu qaba. Jabaatee afaan hojii ta'ee ba'uu qaba. Afaan uummanni biyya sanaa keessatti ittiin walii galuu danda'u afaan Amaaraati. Uummanni afaan ittiin walii galu tokko qabaachuu qaba. Inni afaan Amaaraati. Kanaaf afaan Amaaraa Amaariif yookiin qubeen saabaa sadarkaa kutaa 3 qabee biyya sana keessatti amma dhumaatti baratamuu qaba. Afaan biraa immoo amma kutaa 8tti barachuu qabama. Afaan biraa dabalataan fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti afaan Oromoo amma kutaa 8tti barachuu hin danda'ama. Afaan Amaaraa barachuun dirqama. Afaan biraa yoo barbaade afaan Guraagee, yoo barbaade afaan Sidaamaa yookiin immoo kan biraa akka fedhii isaatiitti barachuu danda'a kan jedhu. Inni kun mataan isaa mirga seeraan taa'e. Mirga sabni dhaloonni afaan dhaloota isaatiitiin barachuu mirga seeraan taa'eef cabsanii mirga seeraan dhoowwame afaan Amaaraa dirqiidhaan barachuu irratti fe'uu jechaadha. Mee asirratti al tokko si dhaabee waan tokko si yaadachiisa. Yeroo afaan baay'inaan ta'amoo maaliin ta'a yoo jennee laalle afaan Oromoo biyya Afrikaa keessatti 3ffaa irratti lakkaa'amudha. Afaan biyyoolessaa jedhamee kan dubbatamu waan magaalota hin ta'inii gadi naannoo Oromiyaattis, Keeniyaa keessattis, Taanzaaniyaa keessattis, Yugaandattis afaan haasawamuudha beekame bal'inaan. Dhuguma uummanni bal'aan kan dubbatudha moo hacuuccaa biraa akkumaatu jette jala waa jira. Itti fufi. Itti dhufuudhuma afaan ture na yaadachiisuun keemmoon irra naa jabeessa gaariidha. Sana keessa inni kun karaa dhugaati amma. Dhugaarraa maqame duraan jennee jirra. Karaa dhugaarra hin jiramu adeemsi kun. Karaa dhugaarraa maqamee karaa dharaarra deemaa jira. Afaan kolonii kaleessa qabsoodhaan uummatarraa ka'e mulqamee har'a toftaadhaan deebisuudha. Afaan waloo kan jedhamu kana waloodhaan filatama sadarkaa amma keessa jirru kana keessatti waloodhaan uummanni walii galee afaan waloo keenyaa afaan biyyoolessaa afaan akka uummanni ittiin walii galuu danda'u tokko moo lama moo 3 qabaachuu dandeenyaan filannoo uummataa hin taane ammammaatti. Inni kun mirga uummataatii kennamee filannoo uummataatiin eegutu barbaachisa. Yoo afaan Amaaraatu iyyuu afaan keenya waloodhaan filannoo uummataa ta'e yoo biyyi sun waliin jiraachuun durayyuu mirkanaa'e. Biyya waloo uummachuun durayyuu mirkanaa'e. Amma qabsoon itti jiramu mirga biyya ofii uummachuu yookiin biyya waloo uummatanii keessa jiraachuu irra kan jiramu qabsoo. Yoo biyya waloo uummachuudhaaf walii galame afaan biyyoolessaa, afaan biyyaa, afaan biyyoolessaa afaan meeqa ta'uu qaban ganaa murtiitti. Afaan meeqa sana keessaa kamiif kam ta'uu qaban ganaa murtiitti. Amma humnaan toftaadhaan guraan margamtetti TPLF bakkaa ka'uun isa kana seera kanaaf taa'e hojiirra oolchuudhaaf yerootti banaan argame ta'ee jechaadha. TPLF bakkatti deebi'u yookiin TPLF aangorra taa'uun fedhii ta'ee otoo hin ta'in gaafa TPLF aangorra jirtu kun hin tuqamne. Namuyyuu kana kaasee mirga uummataa afaan ofiitiin barachuu mulqee afaan Amaaraa dirqiidhaan irratti fe'uudhaaf carraan hin turre.
carraan amma argame maalin muummeen ministeeraa mataansaa Itoophiyummaa humnaan namarratti fe'amtee dagaagdee akka jiraattu barbaada imaammata sana ordofa. Imaammanni sun fuuldureetti dirqiidhaan fudhaan waan biraa kaasuu waan danda'uuf tooftaa imaammata barumsaa keessan yaasanii fiduutti ordofatanii jechaadha. Uummataan fudhatamuu qabaa danda'an ni jedhu completely fudhatamuu hin danda'u. Afaan Amaararraa maal argatta? Akkuma tuu kaafte yoo biyya sana keessatti afaan guddatu, afaan dagaagu, afaan Itoophiyaa ta'ee gargaaruudhaaf irra tarkaanfatee afaan gaanfa Afrikaallee ta'ee gargaaruu danda'u. Biyyoota Afrikaa hedduu keessatti dubbatamuu danda'u, dubbatamaa jiru afaan Oromooti. Afaan biraallee jiraachuu danda'a. Nuti waan beeknu irraa dubbanne malee. Kanaaf waan afaan Amaaraa jechaan afaan kolonii, afaan humnaan baratan, afaan uummanni ittiin salphate, uummatoonni ittiin salphatan. Dirqiidhaan barachuu duwwaa otoo hin ta'in, ittiin gargaaramuu duwwaa otoo hin ta'in, ittiin gargaaramuudhaaf iyyuu ittiin arrabsaman. Afaan wadaroo gamadaaf jedhamee ittiin abaaramaa ba'e. Amma waan imaammata kanaan qabatamee lallabamu akka waan uummata Oromootiif jedhamee yookiin saboota biraatiif jedhamee yaadame keessumaa uummata Oromoo irratti xiyyeeffatame uummanni Oromoo ijoolleen Oromoo afaan Amaaraa barachuu dhabdeedhaaf federaala keessatti hojii qabachuu dadhabdee waan jedhu lallabu warri kana hojiirra oolchuudhaaf tooftaatti gargaaraman imaammata dhoksaa kana keessaan dhibee biraa baatanii deeman alaa keessaa lallabu miidiyaa qaban hundaanuu lallabu dubbiin achi miti afaan Amaaraa federaala keessatti hojii argachuudhaaf afaan Amaaraa barachuun dirqama ta'uu otoo hin ta'in afaan Oromoo federaala keessatti hojii afaan hojii ta'uutu dirqama ta'uu qabu. Isatu hojiirra ooluu dirqama ta'uu qabu. Hojii argachuudhaaf jecha mirga sabummaa, mirga uumamaan qabaachuun namarra jiru dhiigaan argatame amma ammaatti itti jiraatan fooyya'insi ittiin argame golatti galchanii dhiiga san hundaa irra ijjatanii sirna kolonii ofirratti fe'uun hin danda'amu. Yoo kana godha jedhee ta'e Oromoon akka Oromootti yoo kanaaf gadi jedhee kana fudhata ta'e gabrummaa dhiiga nama tokko irraa ka'e dhiiga kanaaf gannam irra ijjatee gabrummaa sana mataatti baattachuudhaaf dugdatti baattachuudhaaf jilbeeffachuu jechuudha. Isa kana Oromoon hin godha jennee yaadnu. Dhaloonni kun hin godha jennee yaadnu jechaadha. Ulfaadhu obbo Barbaada. Egaa waan gaarii obbo Barbaada tuqe. Mee babbareechanii miidhagsanii ijoolleen Oromoodhaa afaan Amaaraa barachuu dhabuu ishiitirraa kan ka'e bakka federaalatti hojii argachuu hin dandeenye jedhameetoo odeeffamuun hammam warra kana baasa. Afaan Oromoodhaa tilmaamaa hundaanuu kara saayinsiitittis kara siyaasattis caalmaa ta'ee argamuun hinaaffaa kan itti ta'e warri hojiin kun akka milkoofne wanni addi bilisummaa fidee achitti lafa kaa'ee bu'uuressee deeme kana akka bu'uurri sunii galman geenye gochuudhaaf warri hinaaffaadhaan ka'anii hojii san caccabsuudhaaf kaayyoo san gara biraatti maqsuudhaaf halkanii guyyaa miidiyaa kanarratti baanii akka isaan wacaa jiran obbo Barbaadan tuqee jira. Obbo Daawid yoo hubattee tolaaltu tilmaaman warri kun mirgi isaanii kan isaaniif eegamu yoo ta'e mirgi saba bal'aadhaa akka hin eegamne kan isaan ugguru humnaani yoo ta'e malee jira. Mee kana kootu. Bareeda gaaffii bareeda laali hawwii fi waa godhuun adda jira. Hawwii tokko waa godhuu fi akka dhuunfaatii fi
akka dhuunfaatti waa godhuu dhabde akka jaarmiyaatti waa goota. Wanni tokko kan dagatamuu qabne qaamni xiyyeeffatee dubbii kana hojjetee gadi bahe homaa hin fiduu jedhanii ilaaluun barbaachisaa natti fakkaata. Maaliif hoo ittee qaamni akka kanatti gadi bahe kun tokko qaama mootummaa keessaa qaba. Lammataa qaamolee paartii beektee dhimma kana fedhan wajjiniin quba ol keessa qaba. Maree ni qabu akka yaada goote. Kanarraa kan ka'e qaamni akka jaarmiyaatti fi akka mootummaa bulchuu tokkotti irratti hojjete. Eeyyeen uummata kanaa uummatichi tokkummaadhaan jaarmiyaadhaan fuuldura yoo hin dhaabbanne wanna barbaaddate godhuu ni danda'a jechuudha. Garuu immoo sadarkaa amma jirutti mootummaan kun sadarkaa amma jirutti natti hin fakkaatu. Garuu immoo tuffatanii ilaaluun barbaachisaa miti. Yeroon taa'ee ilaalu qaamni mootummaa akka mootummaatti immaammata barumsaa jedhee akka mootummaatti gaafa gadi baasu tokko tuffannaa uummataati. Mootummaan tokko uummata bulchuun tuffachuun fedhii uummatichi barbaadu tuffachuun ofii isaatii dadhabina guddaa wallaaluu malee. Maaliif uummanni humna qaba. Dandeettii mootummaa olillee qaba. Qaamni mootummaa tokko humni uummataa han mootummaa caaluu yoo hin beeku dandeettiin uummataa dandeettii mootummaa akka caaluu yoo hin beeku biyya bulchuun isaaf barbaachisaa waan ta'u. Kanaaf taayiroo laalu qaamni mootummaa kunillee tasgabbinuma biyya sanaa ni barbaadaayii kan jedhullee na shakkisiisaa jechuudha. Fedhiinumti mootummaa kanaa maal akka ta'e fedhiinumti mootummaa jijjiiramaa kun maal akka ta'e fakkeenyaaf uummata buqqa'uutti dhiiga bu'uutti lakkii qaama jijjiirama hin barbaannetudha warra mootummaa sanatu duubarra harkaan kana godheedhan yoo jedhan dhimma fedhii uummataa fuuldura dhaabbatanii uummanni akka isaan fuuldura dhaabbatu beektee kuni dhimma maalummaati. Godhuun kun mootummichi miti sunu kaayyoonsaa tasgabbina uummataa akka hin barbaanne mul'isaa jechuudha. Fedhii uummataa faana bu'aa akka hin jiraanne hubachiisaa jechuudha. Kanaaf qaama mootummaa sanarraa fedhiinsaa yoo kana ta'e inni wanna godhuudhaaf wanna hawwiisaa godhee jechuudha. Uummatichi garuu tokkummaadhaan eenyummaa isaa fuuldura dhimma eenyummaa isaa irratti dhufu fuuldura jiru dhaabbachuun barbaachisaadha jechuudha. Yeroo kana ta'u kun dhimma Oromoo qofaa ilaaluu miti. Ummatoonni waggootii 27 kan afaan isaaniitiin baratan eenyummaa isaaniitti boonan baay'ee jiru jechuudha. Taayiroo ilaalu mootummaan kun parsantii 25 yookiin parsantii ma beektee 20 ta'u uummata fedhii akkanaa eeguudhaaf jedhee qaama uummata guddaa wajjiniin saboolii uummata biyya sanaa wajjiniin walloluu immaammata barumsaati jedhee baasuun saa'u fedhiin mootummichaa maal akka ta'e unaa galaa hin jiru dhugaa isa ofoo ta'e. Yookiin immoo miila darbee joornaalistiin tokko biyya Itoophiyaa I think biyya Kanaadaa jiraatu natti fakkaate. Miidiyaa inni dabarse irratti miidiyaan sun truly viidiyoo dhugaa isaa namichi jedhee paartii
warra Itoophiyaa leellisan kana keessaa Andaargaachoo Tsiggeetu akkana jedhee Kanaadaa irratti haasa'ee jedhee xiinxalee gadi baasa. Teecheerra laaltu maal jedhaa? Mootummaan Dr. Abiy Gimboota sabaattiin andarkabarii ta'ee hojjechaa akka ture himaa ture achirratti miidiyaa sanarratti. Yeroo teechee laaltu amalli Dr. Abiy qabu gochoonni godhaa jiru hunda taayiroon laalu 100% wal fakkaata, dhugaa fakkaata. Warrooti dhimma Itoophiyaa dhimmurra ol ta'ee nama dhimmu tokko ta'u argitaa jechuudha. Especially dhimma Oromoo irratti faallaa nama deemu ta'uu argitee ilaalaa jechuudha akka kotteeroon isa laala. Kanaaf imaammatoota qabsoo uummataa ta'an, fedhii uummataa ta'an, uummatoota biyya sana jiranitti beektee jibba qaban fuudhanii bahanii akka mootummaatti imaammata sana uummata irratti dhiibbaa godhanii oolchuu yaaluuni ani akkuma isaan just beeki akka mootummaa tokkotti yaadni akkanaawu calaqqisuu hin qabu ture. Kanaaf mootummichi akka barbaadetti yaaduu ni mala paartoliin dhimma kana barbaadan hawwan fedhan kaayyoo isaanii bakka hangaachuuf xaamuun isaanii dirqama isaanii ta'a jechuudha. Amma warri dhimma kana barbaadan maaliif godhee jenneetu wacne yoo ta'e suni barbaachisaa miti. Nuti wanna nuu barbaachisu sana qaama tokko sana fuuldura dhaabbachuun akka hin taane dhorkuun ofirraa dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf immoo Oromoon shakka akka daawwitu tokkotti shakka takka hin qabu. Maaliif uummanni Oromoo yeroo ammaatti conscious levelii isaa conscious levelii mootummaa sana bulchu caalaa dandeettiin isaallee dandeettii mootummaa sana bulchu oli generationiin amma jiru kuni. Kanaafuu mootummaa sana caccabsee kanaan geessiseetidha. Sadarkaa inni hin barbaanne irratti fidee sadarkaa dirqisiisee sadarkaan kanaan ga'e kan inni immoo ta'e just beektee mootummaa kana ani inni beektee nagaa barbaadee seeraan beektee hanummatichi fedhii uummataan hin goone yoo ta'e kanuma akka isa barbaade godhuu hin danda'u natti fakkaata jechuudha kan jedhee kana fakkaata yaadni obboleessa. Ulfaadhu obbo Daawit. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya kan asumarratti golamneeti gara sagantaa lammataati irratti dabarra. Egaa mee waa'ee filannootis hin kaafne jennee waan jirruuf obbo Barbaadaa sitti dhufa waa'ee filannoo kanarratti. Filannoon biyya keessatti ta'uudhaa jiru irratti ABO'n lama galmaa'ee kan jedhamu miidiyaa kanarratti hin dhageenye. Mariinis ta'ee jira taateen tokko. Mee kanarratti yaada maalii nu gumeessitu? Kottaa dhiyaata. Dhageenye dhugaadha. Akka kuni dhufuuf jiru yoo yaadattanii gaafa dhaabni tokko maqaa ABO tiin sodara irratti yaa'ii yookiin kora godhanne jedhee haasa'ee labsee kun dhufuuf akka jiru dubbannee turre yaadattoota. Isa kana ka'umsaaf han kaasee akkuma qalbiidhaa qabaannuyyi ABO'n meeqatu jira kan jedhuudhumaa ilaallu. Akkuma laalcha keenyatti ABO'n meeqa jira? Wanti tokko jiraachuudhaaf sirna ittiin jiraatu qaba. Dhalachuu qaba. Guddachuu qaba. Waa keessa deemuu qaba. Jabaachuu qaba. Laafuu qaba. Seera heera sagantaa qabaachuu qaba akka dhaaba siyaasatti immoo yoo ilaalle. Kanaaf akkaataa kana keessatti yoo ilaalle ABO meeqatu jira? Akkuma official akka mul'atutti jechaadha. ABO tokkuma jira. Adda bilisummaa Oromoo tokko qofaatu jira.
Innis adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaatiin hoogganamu. Parshaaliitiidhaaf hin jennu isa kana. Dhugaadhaaf jennu. Silayyuu dhugaan Oromoo hin midamte. Rakkinni keenya dhugaan Oromoo kabajaan Oromoon safuun Oromoon dhugaadhaaf qabu hin midate bakkaa maqe. Rakkinni keenya guddaan isa kana. Namni daba dalagee dabaan nama dogoggorsaa kabajamee barritti jiraatu dhufe Oromoo keessatti. Oromiyaa keessatti. Namni dhugaa irratti cichee dhugaadhaaf qooqaa, dhugaadhaaf dhiigaa baratti salphateef xinnaatee jiraatutu Oromiyaa keessatti fi Oromoo keessatti barra. Rakkinni kun iddoo kanaa ka'e. Kun baay'ee nama gaddisiisa. Har'arra dhaabbannee too uumni keenya mana hidhaatti gidiraa jiru, manni hidhaa guutee nama gaafatu dhabaa jiru. Kunnoo Arsiidhaa, Hararii, Booranaa kaasanii akka maatiin hin gaafanneef sanqalleetti geessanii biyya hiyyeessa dhiisi sooressuu deddeebi'ee qaba. Hiyyeessa qotee bulaa keenyaa dhiisi. Sooressi qabeenya qabuyyuun deddeebi'ee gaafachuu hin dandeenyetti hidhanii otoo gidirsaa jiran. Otoo guyyuu uummanni keenya qulqulluun waraana cubbamaa mootummaan kun bobbaasen ajjeefamaa jiru Wallagga keessatti, Boorana keessatti, Gujii keessattiif bakka hundaatti. Har'a filannoo ilaalchisee dhaabotii lamatu maqaa wal saamee jennee haasa'uudhaaf dirqamuun salphina guddaa. Garuu kofal ofittuu kofaltii jedhan sadarkaanuu qabaa jecha. Kanaafi abaawoon tokkichatu jira. Innis abaawoo Daawit Ibsaatiin hoogganamu innaa jennu lafaa kaanetii miti. Abaawoon akkatti dhaabbate eessaa yoom akka hundaa'e namatti himuun barbaachisu achi keessan seenu. Haa ta'u malee abaawoo gaafa Magarsaa barii hoogganu, abaawoo gaafa sana dura namni biraa hoogganu, abaawoo gaafa galaasan hoogganeetti haafin. Bara 99 bara 1999 galaasan na dhukkubaa eegii dhibee kootii hojjechuun danda'u jedhee iyyata galfatee gadhiise. Hayyuu duree abaawoo isaatu ture. Daawid achirratti filan. 2003 2004 korri taa'eet asmar Eertiraa keessatti Daawid lammata filame. Otoo Daawid hin filamin gadhiisee 99 gadhiisee 2001 galaasan dhaaba cabsatee ba'e. Qaama ce'umsaa abaawoo gaafa qaama ce'umsaa jedhee ba'e. Abaawoo jechaa miti kun qaama ce'umsaati. 2008 qaamni Kamaal Galchuutiin hoogganame abaawoo jijjiiramaa jedhee ba'e. Kun jijjiirama abaawoo miti. Jarri kun hunduu abaawoo hundee keessaa foxxoqanii ba'anii jechaadha. Akkamitti maaliin yeroo kan irraa fudhatuu fi keessan seenu adeemsuma isaa ilaallati akkamitti abaawoon tokko duwwaan jiraataa taa dhufuudhaaf kana kaasa. Jijjiiramni ba'ee jijjiirama keessaa immoo jijjiiramni iddoo meeqatti jijjiirame iddoo meeqatti caccabe. Qaamni ce'umsaa idda galaasan biyya laa ba'ee dhugaasaa bakakkootiin hoogganamu. Adda bilisummaa Oromoo wajjiniin walitti dhufee mari'atee adda bilisummaa Oromootti deebi'ee walitti ta'an. Hoogganayyuu walitti godhatanii dhugaasaa bakakkoo ittaanaayyuu diree ta'ee aangos qooddatanii hojiis qooddatanii walitti deebi'an.
Sana booda galaasan keessaa cabsatee ba'e. Jijjiiramni iddoo meeqatti faca'e. Achi keessaa nam tokkeedhanis gareedhanis guuramanii ABO tokkoomee jedhanii dhaabbatan. Kun ABO tokkoome malee ABO'dhaa miti. Isaan kanatu gaafa waan jijjiirama kana fide itti qoosaa turan. Ammuma tokko daqiiqaa murtoofteen fudhadha. Maaliifin akkanatti achi yoo finne malee irraa dubbachuun nama rakkisaa kanaafani. Gaafa qabsoo jijjiirama kana fide gaafa addi bilisummaa Oromoo qeerroo ijaaree qeerroo walirraa kutuudhaaf adda bilisummaa Oromoo malee qeerroon jiraachuu hin dandeessu. Adda bilisummaa Oromoo malee ABO waboon jiraachuu hin danda'u. Woboof deeggarsa woboo fi adda bilisummaa Oromoo malee qeerroon tasa uumamuu hin dandeessu. Kun beekamuudhuma qaba. Gaafa kun ta'u qoosaa turan. Waca kaasee jedhanii Daawid itti quba qabaa turan. Gaafa qabsoon adda bilisummaa Oromoo qeerroo adda bilisummaa Oromoo jalatti ijaaramtee fi qeerrooleen walii galatti warra ijaarame warra caasaa jalatti hirree duwwaadhaa miti kan wareegama kan fallee. Garuu immoo hoogganni sun qajeelfamni sun caasaa adda bilisummaa Oromoo jalatti caasaa qeerroo utubameen qajeelfamee jijjiiramni sun. Gaafa jijjiirama sanaan galan sodoree taa'anii adda bilisummaa Oromoo 2004 kora deemsifatee 2017 kora biraa deemsifatee 2019 kora Finfinnee keessatti deemsifatee bakka bu'aan boordii filannoo Itoophiyaa taa'etti kora raawwatee bariituu isaa sodoree taa'anii kora deemsifatan. Warri kun adda bilisummaa kun isaan kun akka laalcha kootti Tolasaa Tasfaayee ofkoo keessaa fottoqee Ihaadig jalatti daatee ofkoo jeeqaa ture jecha. Kan waan wal fakkaatu. Warri kun OPDO'dhaan deeggaramu OPDO'dhaan deeggaru gaafa addi bilisummaa Oromoo fi miseensonni fi hooggannoonni isaa bakka bulan waa nyaatan waa caccabu jarri kun hin tuqamne. Gaafa uummanni keenya maqaa adda bilisummaa Oromootiin dhumu fakkeenyaaf bakka bu'aa warra amma adda bilisummaa Oromoo jedhee sodareetti taa'ee kana OBN sanarratti mariisisuudha gaafa wal bira kaa'e bakka bu'aan amma adda bilisummaa Oromooti jedhee boorditti galmaa'ee kun rakkina hin qabnu rakkinni tokkollee hin jiru yaaddoo tokkollee hin qabnu jedhe. Bakka bu'aan kafaa'oo fi bakka bu'aan ABO sodaaf rakkina qabna haala amma jiru kana keessatti. Uummanni keenya illee sodaa qabaa jedhe. Kanarraa maal argita? ABO'n amma maqaa ABO tiin jeeqaa jiru kun rakkina uumaa jiru kun OPDO wajjin tokko ta'u. OPDO'dhaan soorama, OPDO'dhaan waan hunduu mijataaf, OPDO'dhaan rakkina hin qabu. Innaa uummanni keenya akkanatti dhumu inni sodaa hin qabu yaaddoo hin qabu. Uummanni isa biratti yaaddoo hin qabu. Uummanni mana keessatti ajjeefamu mana wajjin hin gubatu iddoo hundatti hidhamu isaaniif rakkina miti. Warra kanatu nuti ABO'dha jedhee dhufe jecha. ABO'ummaarraa seerummaa hin qaban. Seera ittiin jeeqan akkuma Tolasaa Tasfaayee Mararaa Guddinaa ganee maqaa ofkoo fudhatee Ihaadig irraa mindaa nyaatee sooramee jeequmsa uume isaan kunis seerummaa adda bilisummaa Oromoo toon qabaatin warra jeequmsa uumuudhaaf uummata keenyatti qoosuudhaaf tuffii uummata keenya irraa qabu uummata keenya jeequmsa biraa keessa kaa'uudhaaf. Kanaaf uummanni illee jeeqamoo ta'e rakkisaadha. Uummanni iyyuu waatu isaaf haa jecha. Kanaaf warri kun warra dabaan deeman horma alagaa komachuu hin dandeenyu. Boordii filannoo komachuu hin dandeenyu. Ihaadig komachuu hin dandeenyu. Isaan kun haa ta'u jedhanii jeequmsa uummata keenyatti uumuudhaaf seermallee warra boordii filannootti galmaa'an sodareettuu kan ta'an daba kana yaaddatanii. Isa kana immoo mootummaa sana wajjiniin walii galanii kana godhanii kanan ilaalaa jechaadha.
ulfaadhu barbaada. Obbo Daawit, egaa filannoodhaa fi qophaa'anii too gumii shaneedhaa fuuldura dhaabbachuudhaaf warri kun yeroo akkanatti as baanii nu rakkina hin qabnu jedhan obbo Barbaada fuudhee lafa sii kaa'ee jira. Rakkinni jira, rakkinna ta'aa too jiru, taatee biyya keessa jiru, uummata isaaniitiif dubbachaa too jiru, eenyuudhaanis filamuudhaaf moo warri kun akkuma beekame mormii ofii isaaniitiif maaliif kaayyoon adda bilisummaa galmagaa maaliif dhugaan biyya san keessatti dhufti jedhanii mootummaa fi adda bilisummaa waliin dha'uudhaaf akkuma baran sobanii uummata kana lamaan hedduu seenanii lolli akka qindaa'an ta'u gochuudhaaf deemu jedhee dubbatee jira. Mee kanarratti as dhiyaadhu. Tole bire galatoomii dhimma kana amni ABO jedhee sudaree taa'ee suni ofii isaatillee eenyu akka ta'e of beeka. Oromoon illee isa beeka. Innis ofii isaati eenyu akka ta'e isa beeka. Of beeka. Kanaaf ummatichumaaf dhiisuun maaliif ummatichi isa beeka isaanillee of beekan. Qabsoo Oromoo keessatti maal akka ta'ani sadarkaan isaanii maal akka ta'e ummanni Oromoo illee isaan beeka. Silaa utoo biyya sanatti filmaanni haqaa adeemee diimokiraasiidhaan adeeme gaafa sanaa bahee simatee agarsiisee jira ummatichi. Deebi'ee magaalota hundaa deemu irratti simannaa isaa argaa turre jechuudha nuti biyya kana teenye. Isaanii yeroo galan waa ta'uu nagarree tuurii godhanii lafa Oromiyaa keessa deemanii ummatichi yeroo isaan simatu nagarree jechuudha. Qabsoo ummanni Oromoo waggaa meeqa itti gaagaan paartii beektee ummanni Oromoo kabaja qabuuf paartiin siyaasni addunyaallee isa beeka. Ofii diinni biraallee paartiin diinillee isa kabaju. Isa sodaata. Ati deebitee ofii makeetii xiqqeessuudhaaf yeroo adeemtu akka Oromootti Oromoon maal akka ta'e ni beeka. Akka diinaatti akka Oromootti Oromoon maal akka ta'e beeka. Diinni immoo eenyullee maal akka ta'e ni beeka jechuudha. Kanaaf waa hunda uummatuma Oromoodhaa dhiisutu irra gaariidha. Garuu otoo akkana ta'ee jiru otoo Oromoon haqaalatti haqa dhiisee haqaalatti wal fuuldura dhaabbachaa otoo jiru qabsoo ilmaan isaa irratti du'e ijoolleen isaa qeerroof qarreen irratti du'e abbootiin meeqa ijoolleen beekte kichuu meeqa beekte irratti dhumte. Dabaan wal fuuldura dhaabbachuu dhiisanii qabsoo kana goolabu qabsoo Oromoo bakkaan geessisuu irratti hojjechuu otoo malanii Oromoon yeroo ammaa kana irratti daba walitti yaadee kaan aangoo irratti deebi'uudhaaf halkanii guyyaa uummata keenya deebi'ee kun dura taasaa turre afaan isaa balleessanii eenyummaa isaa balleessanii duratti deebisuudhaaf halkanii guyyaa otoo hojjechaa jiru jaarmaa lafa jala of ijaaraa otoo jiru waraana lafa jala otoo ijaarrachaa jiru mootummaan Tigreedhaan hoogganamaa ture caccabe isaan fudhadhu yeroo ammaa kana keessatti humna qabu waraana qabu biyya sana keessatti uummata Tigree qabeenyallee qabu dandeettii waraanaallee kan qabu
At any time biyya sana keessatti wanni dhalatu hin beekamu. Oromoon garuu silaa akka sadarkaa isaatti walii kennee wal jala adeemee qabsoo ofii ijoolleen isaa itti duutee qabsoo kana kan itti xaare kabaja qabaatee kabaja walii kennee xumuratti godhee qabsoo isaa goolabachuu otoo qabu deebi'ee wal caccabsuudhaaf wal fuuldura dhaabbachuudhaaf walitti gufuu ta'uudhaaf halkanii guyyaa hojjechuun garmalee nama gaddisiisu jechuudha. Kanaaf gaafa qabsoon ilmaan Oromoo irratti duutee sadarkaa kana geesse haala amma jirturraa goolabni Oromoon dhimma kana goolabee gara tokkotti geessisuu baannaan dubbiin achii deebi'e. Warra har'a qaama qabsoo Oromoo harkaa qabu kana fuuldura dhaabbachuudhaaf illee isaanumaaf illee gufuunsaa taa'ee isaan ilaalaa jechuudha. Isaan eeggataa jechuudha. Kanaaf kana hundaarraa dhaabbatanii qaama jaarmiyaa qabsoo ummatichaa harkaa qabu beektee har'a kaatee har'a jaartee ummata tokko wannati gootu takka hin jira. Qaama ijaarramee jaarmiyaa of jalaa qabu. Caasaa of jalaa qabu. Har'a ummaticha kan dandamachiisuu danda'u. Qaama adda bilisummaa Oromoo obbo Daawudiin hoogganamu. Maaliif caasaa of harkaa qaba? Beektee uummata of harkaa qaba. Beektee yeroo ammaa kana keessatti yeroo sadarkaa beektee qabsicha addunyaan illee akka addunyaan nu eegutti qaamni diinaa immoo nu kuffisee beektee nu caccabsee nu harkaa fudhachuudhaaf adeemu kana keessatti qaama jiru tokko cabsitee maal ta'uudhaaf? Diinaa karaa kennuu jechuudha. Akka diinni si cabsu isaa karaa kennuu jechuudha jechuudha akka kotteeroon taa'ee ilaala. Kanaaf haalli Oromoon amma itti jiru kun duudhaa Oromummaa dhabuudha. Eenyummaa Oromummaa dhabuudha. Oromoon aadaa safuu amantii qabu. Eenyu karaarra akka hin jiraanne ni beeka, ni hubata. Kanaaf yeroon isaa Oromoon yeroo fuuldura dhaabbatu amma yeroo isaatii miti. Silaa Oromoon yeroo ammaa kana wal danda'ee rakkoo walirraa qabu dhiisee xiiqee walitti qabachuu dhiisee qabsoo ofii isaatii ijoolleen isaatii fi qabsoon Oromoo hoogganee Oromoon beektee irratti du'ee sadarkaa kana geeffata. Sadarkaa irratti goolabuu qabu ture jechuudha. Kanaaf wanni amma ta'aa jiru kun garuu safuu dhabummaa ofittummaa olola waangoo fakkaata jechuudha. Kun sirrii miti. Ammallee yeroo Oromoon fuuldura ol dhaabbatu miti. Atattamaan Oromoon beektee gaagama isa fuulduraa jiru eengadda fonqolchi awaarri goote otoo ta'e maal ta'u? Kanaaf ammallee halkanii guyyaa qaamni qabsoo Oromoo fuuldura dhaabbatu halkanii guyyaa of ijaaraa jira. Maaliif faayidaa aangoo beekan, faayidaa jaarmaa beekan. Halkanii guyyaa jaarmaa ijaarrachaa jiranii, waraana illee leenjifachaa jiranii, Oromoo cabsuudhaaf halkanii guyyaa hojjechaa jiran. Kanaaf Oromoon yeroo ammaa kana keessatti wal fuuldura dhaabbachuu yaadaan gufuu walirratti ta'uun barbaachisaa miti. Kuni dhaabbachuu qaba. Kanan jedha obboleessa kiyya. Ulfaadhu obbo Daawit. Ayyee amma wanti itti dabaluudhaaf barbaade waan Daawit kaasee jira. Waldura dhaabbachuun keenya sirriidhaa miti garuu waldura dhaabbachuu kan dhiifnu dhugaa irratti hundoofneti. Wanta marraa dubbannu ABO'n lama hin jiru Oromoodhaaf. Inni tokko soba. ABO jeequmsaati. ABO dhugaa irratti hundoofne. Oromummaa qooduudhaaf miti. Kanumatu dhugaadha.
kanumatu dhugaa. Kanaafi waan sadii tokkoon gaggabaabsee tuqa. Inni tokko gaaffii BBC'n ayyuduree maqaa ayyuduree lamaanitiin ayyuduree adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaa fi Abbaa Nagaa Jaarraatiif dhiyeesse. Inni kaan filannoon boordii ilaalchise isaanis achirratti dhiyaatanii turanii. Inni sadaffaan uummata keenya ilaalchiseeti. Uummata keenya naa jennu nus hin dabalata. Gaaffii BBC'n afaan Oromoo ayyudureeta lamaan dhiyeesse maaliif boordii filannoos gaafatee jira. Maaliif maqaa lamaanii adda bilisummaa Oromoo gaafata galmaa'uun barbaachise kan jedhu. Gaaffiin suniyyuu maaliif adda bilisummaa Oromoo too jiru warri adda bilisummaa Oromoo hin taane maqaa adda bilisummaa Oromoo baafachuun barbaachise jedhamuudha qabata. Akkumti gaaffiin sun itti dhiyaate iyyuu sirriidhaa miti. Maaliifin gaazexeessaan sun Oromoo. BBC'n afaan Oromoo waan Oromootti hojjeta. Kanaaf dhugaa lafa jirtu baasuudhaaf gaafatamuu qaba. Komachuudhaaf miti akkasitti sirraa'utu irra ture jechuudhaaf. ABO'n lama galmaa'ee kan jedhu sirriidhaa miti. ABO'n jira. Kanaafan dugda duuba deemee akkasitti dhufee jedhee kan hin kaa'ee fi warra tokko dhugaa dhabsiisuuf warra tokko dhugaa kennuuf otoo hin ta'in dhugaa jiru lafa kan jiru isa kana jechuudhaaf. Oromoon kamuu adda bilisummaa Oromoo namni hin beekne hin jiru. Adda bilisummaa Oromoo jechaa maal jechaati? Isa kam jechaa akka ta'e. Adda bilisummaa Oromoo keessatti yeroo tokko hoggana ta'uun, yeroo tokko miseensa ta'uun adda bilisummaa Oromoo nama hin godhu. Adda bilisummaa Oromoo ta'uudhaaf sirna adda bilisummaa Oromoo hirbuu adda bilisummaa Oromoo ta'uudhaaf galte eegdee jiraachuu wareegama sana dandeessee jiraachuu si barbaachisa. Fe'iidhanis badiidhanis gaafa keessaa baatee ati adda bilisummaa Oromoo miti. Yoo walitti guuramtee kaleessa adda bilisummaan Oromoo ta'e turee jettee maqaa adda bilisummaa Oromoo gaafattee seermallee dhataata jecha. Inni tokko isa kana. Kanaaf gaaffii sunillee akkasitti dhiyaachuu qabaa. Inni kaan waan Abbaa Nagaa Jaarraa jedhe nuti adda bilisummaa Oromoo lama hin barbaannu yaada jedhu kaase. Kaayyootu wal dhabsiise malee wal dhabdee hin qabnu gaafa jedhu. Kaayyoo wal dhabsiise jechaan maal jechaa? Kaayyoo adda bilisummaa Oromoo dhiisanii waggaa 10 dhaaba biraa ijaarratanii dhaaba biraa keessa turan. Kana jechaan kaayyoo adda bilisummaa Oromoo dhiisaniiru jechaan. Adda bilisummaa Oromoo lama hin barbaannu jechaan eenyutti himu? Ammas akka Oromootti hin dubbadhu, akka siyaasaatti hin dubbadhu, akka walii nama tokkoof garee tokkoof waa qoodutti hin dubbadhu, akka dhugaatti hin dubbadhu. Kanaafan dhugaan Oromoo gaafa bakkaa maqxee Oromoon akka malee ta'ee kan hin jedhuuf kanaaf. Adda bilisummaa Oromoo lama hin barbaannu jedhee ardhannaa dubbatu jaalli kun koodeen keenya kun maal jechaadha? Eenyutti maal himuudha? Adda bilisummaa Oromoo isatu beekana caala. Isatu irra hoogganatti ture. Isatu irratti qabsaa ture. Garuu adda bilisummaa Oromoo otoo jiru dheengadda ture. Adda bilisummaa Oromoo kora godhatee taa'ee otoo jiru sodaree taa'anii walitti dhufanii maqaa adda bilisummaa Oromoo moggaafachuun adda bilisummaa Oromoo lama miti gaafsan ofii uumanii eenyutti hin danquuf. Kanaafi kun sirrii miti. Dhugaa uummata Oromoo maqsanii nama dhugaa fakkaatanii as ba'uun dhaabbachuu qabaa yaada jedhu kaasuudhaan barbaade as keessatti jecha. Inni kaan filannoo boordii filannooti. Boordiin filannoo seera isaanii sirraan ni ilaalleani. Garuu adda bilisummaa Oromoo gaafanni kora godhatu wajjiniin taa'anii seerummaa isaa guutuu ilaalanii galmeessanii jiru. Seerri isaanii namuuyyuu gaafa dhufe abbaan nutti fe'ee kara deeman abbaa fe'ee yoo dhufe galmeessuun isaan dirqe gaarii. Garuu yoo isa kana dhaabalee lamaan kan adda bilisummaa Oromooti jedhanii waliin dorgomsisanii wal bira qabuudhaaf yoo ta'e OPDO'n
Wala magootee jirti mirsi filannoo kana gufachiisuudhaaf. Inni tokko miseensota adda bilisummaa Oromoo, deeggartoota adda bilisummaa Oromoo, dargaggoota adda bilisummaa Oromoo guurtee mana hidhaatti naqxe. Inni kun qaama filannoo keessatti ofii ishiitii dorgomtee ofii ishiitii mo'attee aangootti fufuudhaaf qabu. Inni kaan waajjira adda bilisummaa Oromoo diiguudha. Uummata Oromoo gidirsuudha. Uummanni Oromoo akka adda bilisummaa Oromoo deeggaru waan beekteef manaa wajjin gubuudha. Waraana irratti bobbaaftee rakkina keessatti qabdee taa'uudha. Inni sadaffaa isa kana. Wanti biraa keessatti jiraachuu danda'a. Yeroodhaaf waa baay'ee bal'ifnee dubbachuu hin dandeenye. Inni sadaffaa isa kana. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin sodareetti bajata gootee kora teessiftee warra kana mana kennitee konkolaataa kennitee qananiiftee waan ishiin adda bilisummaa Oromoo isa dhugaa gochaa jirtu hin argina. Isaanis dhugaarraa waan maqaniif akkatti itti dubbanna. Addi OPDO'nis yoo dhugaa qabaatte akkasumatti dhugaa dubbannaaf jedheetanii yaada. Akka kiyyatti jechuudha. Garuu amma dhugaarra hin jirtu dhugaa ishiidhaaf hin qabnu. Adda bilisummaa Oromoo isa dhugaa waajjira jalaa diigaa, ijoollee jalattidhaa, miseensota isaanii hidhaa, namoota hiite itti burraaqaa gammachuu ayyaanaa nagaadhaan jedhee gale har'a ji'a 7 mana hidhaa keesse kaayyoo fufaatti dabalte namoota hedduu manaa guurteetti dabalte. Amma immoo inni sadaffaa maqaa adda bilisummaa Oromootiin garee utubde kana boordii filannootti galmeessiftee adda bilisummaa Oromootiin danquudha. Waan biraa gara biraatiin itti fidachuu dandeessita. Kanaaf yoo dhugaan jiraate biyya sana keessa dhuguma dhugaan jiraate boordiin filannoo adda bilisummaa Oromoo sodoroo ta'e adda bilisummaa Oromoo miti yoo sobaan fudhatan malee kana beekuudhuma qabu yaada jedha. Inni dhumaa uummata Oromootiin. Uummanni Oromoo ana dabalatee jechaa. Ammuma dhaaba kanarraa abbaan fe'e ba'ee bixxilamee maqaa baafatee maqaa araaraa duwwaa faarsuun nagaas araaras tokkummaas hin fidu. Oromoon tokkummaa ammala abbootii gadaatiyyuun abbootii gadaa mootummaa jalatti bultuu fi abbootii gadaa dhugaadhaaf bultu adda baasee abbootiin gadaa OPDO jalattii fi abbootiin gadaa mataa ishii dandeessee jiraachuudhaaf jirti. Baay'ee rakkina keessa jira. Dhugaa Oromootu biyyee dhallaaqamaa daaraatti makamaa jira. Kanaaf Oromoon isa kana dhaabuu fi dhaabbachuu qaba. Abbuma argee ka'e amma araaramaa tokkummaan ta'ina nun danqina in hojjetunni kun yoo addi bilisummaa Oromoo dhugumayyuu akka jedhame isa na dubbadhu kana ta'uu baate adda bilisummaa dhugaa Oromoo dhugaan ta'in dhaabbadhu Daawid fi addi bilisummaa Oromoo Daawidiin hoogganamu dhaabbadhu ati dhugaan qabdu jechuu duwwaatu nu baasa. Yoo warra makaleessa sodoree taa'ee maqaa maxxanfate kun karaarraa maqete dhaabbadhu jedhee itti himuu qaba. Yoo dhaabbachuu baate jalaa dhaabbatee wiceessuu qaba. Garee lachuu waan OPDO'n daba OPDO'n hojjettu dhaabbadhu jechuu ni qaba. Otoo namni du'uu otoo ishiin nama jeeftu harka rukuchuu fi hin qabu kun cubbuudha. Kaleessa wayyaanee Tigree maqaleedhaa dhuftee manni. Har'a Oromoodhaan Oromoon du'aa jira. Akka sirna Oromootti narkaa dheerate garuu nan gabaabsa. Akka sirna Oromootti namni tokko yoo du'e otoo dhugaansaa fi gumaa kara deeman nama beekamuu miti. Kara deeman hin beekamne yoo karaatti kufe gumaan otoo hin baafamiifin cubbuun namarraan ni qabu. Har'a hoomaa namaa mana hidhaatti naqamee taa'u cubbuudhaan dhugaa qulqulloota dhugaa. Namaayyuu iddoo hundattiyyuu manaa wajjin gubachaa jiru. Galaabaa dhabee waamamee rasaasan ajjeefamaa jiru, salphachaa jiru. Oromoon callisee taa'ee harka maratee harka walii rukutuun OPDO'dhaaf harka rukuchuun qabu. Dhaabbadhu jechuu ni qaba. Yoo ishiin dhaabbachuu baatte wiceessuu qaba. Addi bilisummaa Oromoo Daawidiin hoogganamu dhugaan kee miti jedhee yoo itti farade akkasuma dhaabbadhu jechuu ni qaba yookaan wiceessuu qaba. Yoo dhuguman akkana inni amma dubbadhu nuti amma dubbannu kana ta'uu baate.
warramma sodoreedha ka'ee galmaa'ee abaawoo tokko malee laman barbaannu maa jiru iddoo meeqatti qibcaa ba'anii waa meeqa gochaa ba'anii bobbaa meeqa saaxilaa ba'anii gaagaama lubbuu nama keenyaatiif caccaba huuman kanaan gootota keenya meeqa akka dhumuuf sababa ta'anii har'a uummata Oromootti dhugaa qaba fakkaatanii laphee dhiibanii abaawoo laman barbaannu jechuun qoosadha. Kana uummata Oromootu dhaabuu qaba. Sossobbaadhaanii tokkummaa hin uumnu gaarummaatti hin baanu walitti himuu qabna yaada jedhuun qaba. Madda emooshinaalin ta'ee dhiifamaa ta'u immoo dirqama ture jechuudha. Ulfaadhu obbo Barbaada jala sarartee haqnii fi dhugaan Oromoo keessatti akka ilmaan abbaa gadaatitti ta'uu qaba jedhee obbo Barbaadan lafa kaa'eetoo jira. Daawwattoota keenya sagantaan keenya har'aa kan magaalaa Siyaatil irraa TV ONN-tiin darbu soona seenanii har'aaf asumarratti goolamna. Horaa bulaa dagaagaa.